ኦሮሞ አፍሪካ ማንሹሽ ኢትዮጵያ ኦሮሞ ማንሹሽ ያናና ኩላላ ካጋጋጋራሙኔን ተታታዞዞ ኢካፓ ማኔሼ ላካፓኩሮ ኢዘዛምባቦ ኢትዮጵያ አምፓፔ ዳሽታታ ካኩጉሳ አዲስ አበባ ኩያዬ ያናና አራሮ ኦሮሞ ሙምባባ ሙምባይ ጋዘዶ አዲስ አበባ ኡካለናንዲሺ ቦን ኤርፓፓ inamamuna ila kagusa Addis Ababa kuraye kala ishababuna iparuti indate ummanni oromoo rakkoo amantii qabu rakkoon qabu rakkoo siyaasaati siyaasni ummata keenya amantiidha sababeeffachuudhaan ummata keenya wali buusu ilmaan oromoo kamiiniyyuu kallattii jiru kamiin amantiidhaan gosaan gandaan biyyaan akka walitti waliin qoqqoonnee rakkoon keenya rakkoo hoggansaati hoggansi amma jiru opidiyoo yoo kufte malee opidiyoon haga jirtutti sabni oromoo bilisa ta'ee mirga ofii kabachiifachuu hin danda'u afaan ofii kabachiifachuu hin danda'u naanammaa ummanni oromoo akka ofirraa dachaasuun beeka dhibbaan dhibbaatti jechuudha ummanni oromoo madaa ofii obsee waa hunda obsaan bira tari gaafiin oromoo hin deebine gaafiin finfinnee hin deebine gaafiin afaanii hin deebine ummanni oromoo waa baay'ee sin gaafanne homaa saba isa keessa jiraatu amaarri amma oromoo ofirratti nyaatu kun yoo xiqqaate miliyoona 10 naannoo oromoo keessa jira nurraa haa baan hin jenne namni isaan tuqen jiru bakka namni mirga isaanii kabajee halkanii guyyaa dhuddoo fi ka irraa qotatanii irraa argatan guutuun oromiyaa keessa ta'etti saba oromootitti gadi dhiisanii saree sabatti gadi dhiisanii laaluun fafa mootummaa kanaaf jechaadha kana waan ta'eef sariin ufii yoo qabaate hanurraa hidhatu ummata oromoo irraa haa hidhatu barataan oromoo du'uun qabu haawwanni oromoo gizee maraaf du'uun qabdu boo'uun qabdu kana waan ta'eef mooratti nurraa dachaasee hidhatu yoo hidhadhu jedhu ummata oromootiif ifa godhee ejjannoo isaa yoo akka amma bashaa jala fi kanattis isa baas ejjannoo isaa ifa godhee ummata jalaa goruudha ummanni oromoo akka itti ofirraa qabuun beeka obbo Maama yaada bal'aa nu kenniteef hedduu galatoomaati kan maa yeroo biraa walitti Wana tunjire na tifakesani Wamale numne anganda kesa Nilikefe jui katazora Waragara manina Karakaka jaladem nao Orra saf saton suname Yagure sachini dandina Choko hurajak sasitole Aroke roga lali ashulu Aroke roga kiga madusira Ananune stupida kusambina Nafshulu